Osoo deemaa jiraniiti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaadhaa dheebuutti gadhiise. Warra bulchitoota kana dheebuutti gadhiise. Dhiiroo bishaan eessaa dhuyna jechaa tuma dumaanu manneen dila kana bira dabarsee tuma Rabbiin manuma sanitti olmeesse. Mee warra kana gaafanne akka wanta qaban jenneeti bishaan qaban laan gaafanne jenneeti irraa dhuganii ulaa dadhaban. Gizaa ulaa dadhabanii irraa wantu gaafunoo huccuun isaanii keessaa uffatanii wayitaami. Midhaan gartee mee bishaan warra mee yoo bishaan qabaatan nuu baasaadha haa jedhaniin. Haya jedhanii dammoo gaa baadiyyatti beektaa bishaan kana qabbaneessuu walitti maranii waan itti maran kana keessaa burcuqqoo bareedduu dhaqichee fi bishaan xalila kana kan ta'e. Gizaa ta'anis Rabbiinis bishaan san itti mi'eesse du'a. Itti mi'eessetti irra mee ammaas deebiin akka isheen bishaan kun na mi'aaye. Ammaas deebitee qichee fi warreen isa jalaanis bulchitoota. Isin manni kun mana warra eenyuutii jee gaafate amma bulchaan sun. Mana warra sheekicha abaluutii jedhanii himaniiru. Ahaa, sheekicha eessa kutee jennaani garaa jiidhaa kutee jedheen. Subhaanallah, garaa jiidhaa kutee jedheen. Akkas taati jeen duuba. Warra gartee isa jala jiruun waan hin an godhu ni gootanii jeen. Ee, waan ati gootu ni goonaa jedheen. Itti gammachuun qabdanii ee qabna jedheen. Hayyee, eega waan hin godhu gootan hanga sheetichi sun bakka hajjii irraa warra isaa kana haddamuu qabnaa jennu. Allahu akbar. Allahu akbar. Warra isaa kana haddamuu ni qabna jeeni gaafsanni ziqaa jira, ziqaa kanas keessaa dhukaafatee akkasitti ol darbeef warra irratti. Isaanis garee waan hin godhu haa gootanii jennee inni goonee ni waan itti godhu. Isaanis diinaaraa fi dirhama fuudhanii jirtu darbanii jiru. Duuba haati achiin dura maal jechaa turte? Yaa intala tiyya, sinqiin abbaan keenya waan nurraa dhumte mee akkam taanaa jechaa turte. Intalti Rabbiin sodaattu Rabbiin furmaata nuuf fida. Rabbiin abbaan gartee gahaa wantaa sun hin darbu. Dhiisi jettee turte. Alhamdulillahi rabbil alamin. Akkasitti duuba akkasitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaadhaan isaan sarara saqe. Ati yoo Rabbii kan kee sodaatte Rabbiin bakkuma ati hin irra sarara saqe duuba. Rabbiin ayaata biroo keessatti إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. Yoo Rabbii kan sodaattan Rabbiin isinumaan firmaatii rakkina hundirraa duuba. Ammaas ويكفر عنكم namticha Rabbii isaa sodaatu Rabbiin dilii isaa irra dhiifamuudhaafi. فالجنة أعدت للمتقين. Jannanni wanti inni qophaa'ee jiru mu'mintoota warra Rabbii isaanii sodaataniif. Kanaaf warra Rabbii sodaatu Rabbiin haa taasisu. والله غفور Rabbiin duuba dhiifama namaa godhaadha. والله ذو الفضل العظيم Rabbiin isa kan isaa guddisani duuba. حديث في الحديث متفق عليه عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول قالوا يا رسول الله، سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم، gaafatanii ergama Rabbii akkam jedhanii من أكرم الناس eenyu jeen jaaniin gaafatan, irra kabajamaan namaa eenyu jedhanii gaafatan. Kana أتقاهم jee rasuul Rabbi صلى الله عليه وسلم, irra Rabbi sodaataa keessaniitu irra kabajamaa namaati jeen. ليس نسألك عن هذا nin kanarraa sin gaafanne ergamaa Rabbi jennaan فيوسف نبي الله نبي الله نبي الله خليل الله. Duuba Yuusuf akka fakkeenya gosaa gartee nama gartee gaa qaalii jechuudha, kan caalma irraa dhalate. Duuba Yuusuf ilma nabiyyi Rabbii kan ta'e, ilma nabiyyi Rabbii, ilma jaalallee Rabbii kan ta'e akkana jeen. ليس نسألك عن هذا jedhaniin duuba rasuula صلى الله عليه وسلم sahaabaan kanarraa isin gaafanne argama Rabbi jennaan تسألوني فعن معادن العرب تسألوني jedhaniin. Duuba gosa Araba yookaan hundee Araba irraa gaafatan jeen. Ee jennaan خيار في الإسلام خيار في الجاهلية خيار في الإسلام jeen. إذا فقهوا filamsi mutawakkalee irra caalaan keessan gaafa gartee jaahilummaa keessa jiru, gaafa wallaalummaa keessa jiru, beekaa keessan kan namni haalaan mara tola jee beeku, kan gartee namatti hin gubanne, kan nama walitti araarsu, gaafa jaahilummaa keessaa san kan namaa tolu suntu. Gaafaniif islaamummaa keessa seenillee irra tolaa yookaan irra caalaa namaatii jira Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam jaa.